Yaa dubartuma bara kana amma isheen inni mana hojjeta caalanii jetti. Ayii yaa kisaara ishee, yaa kisaaruma ishee maal jedhee akkanitti hin beeku. Hundaafuu wannuma barbaadde haa gootu. Ani waan hin godhu dhimma nan irraa godhu maal nama wayii nama damoosa ji'a lamaa tanoon argite bilookii godhu waanuma isheen jettu hin beeku. Isaanuu dhufuu ga'e jettee waanuma isaan naa galuu didana, waa'ee dhumti ishee kun naa galuma dide uma. Maaloo amma maal man godha? Amma caalaan kunis birrii dhedaa, achi warri kiyya birriidha jedhu. Ani birrii takkiitti hin qabu, maal man godha garuu? Mee maal man godha? Amma fatheriin birrii jedha, sisteriin birrii jetti, maalittan godha? Ijoollee mana barumsaa kaffallaa jedhu, achiin caalaan mana kana jammara. Maal man godha garuu? Maal man godha naa wayya? Maal man godha? Ka'eetammee caalatti bilbilee damoosa miilanaa kana maatii kiyyaafan ergaa jedheetan mariisiisa. Yoo nan immoo damoosa miilanaa kana isaan odoo mariisisin maatii kiyyatti erge, innis yookaan sin barbaadudha sobee. Kanaaf mana kana waan ijaareef inni hunduu harkasaa waan jiruuf nagana ta'a. Maaluman godha garuu? Maaluman godha laata? Ayyaa carraadhuma koo kana. Carraan koo kun dhugaa natti ulfaate amma. Maaluma godhu laata ka'eetu? Mee ka'een bilbilaaf. Hello Caalaa. Nagaa siif haa ta'u, akkam? Jirtaa, naguma keetii? Maaloo Caalaa bee, maal seetee? Jarri keenya na cannaqanii jiru, birriidha birriidha jedhu, ji'a 6n kana kunoo birriin ergineef silaa. Maaluman godhamee amma ka'eetan isaanii birrii ergedheeni? Bakka akkuma ta'etti miilana achuma waanuma ta'e barbaaditi, achumaati wannoo godhiiti ittiin hojjedhu maaloo. Yoon argadhettan isiin erga cannaqame, dhuguman cannaqame. Hiriyoota too gaafannaanis hunduu hin qabnu, ittiin hojii qabna naan jedhu. Amma eenyuun gaafadha? Achii fatheriin na cannaqe, maalin godha? Seenuu sitti moo ani? Sitti moo? Fatherii kee dhiisi. Atammaa mana akkanatti itti dadhabu kana daandiitti gattee maal godhuuf? Fatherii kee amansiisi, bakka birriin qabu, damoosni achi naan kennamne jedhiitii amansiisi malee, akkamitti ganaati kanarratti kanan jammara jette seenu? Bee caalaa, jaaladheetii miti, maalan godha? Jaaladhee odoo hin taane bee, utuman hin jaalatin natti ta'e dubbichi, maalan godha ree? Seenu, na dhagahi, manni kun daandiitti hafaa siin jedhe. Meetti yaadati, itti yaadi, manni kana hundatti lafa'e kun daandiitti hafa, maal goota garuu booda? Maalan godha kaashii caala? Jarri silaa akkasitti rakkanne jedhanii natti amma naan oduyyuun booda na dubbisuuyyuun ta'u dhugaa. Siin hin oodanii, amansiisii, achii sobiiti madaamitu birrii naa kennuu dide jedhe amansiisa akkasitti malee, ati amma isaanii birrii erginaan, birrii ji'a lamaa tana isaan erginaan, ati maalitti mana jammar? Asitti birrii 5, birrii 5 namni sii liqeetu hin jiru, birrii 5s siin jedhe seenu. Mee qoy ka bilbileeti fallaala waan jedhani. Eshi, baqa seenuu koo, jabaadhu, waan hundarrattu mee hassaabati itti hassaaba. Eshi. Maalumaan godha gaa? Silaa achi abbaan koo akkanadha, maal jedheen itti bilbila? Maal jedhe keetan obboleessa kootti bilbila malee fatheriittoon bilbile, fatherii maal jedheen itti dubbadha? Maal waaqayyo, hidhaa maal as seenee laata? Hidhuma maal as seene? Ka'ee fatheriitti bilbisis bira, obboleessa koottan bilbila malee maa godhuu hin danda'u. Hoo, narratti bartemuun talli maal taate joo? Warra afaan ergeetti birri? Eebadee, eebade, eebade, hin ergitummaa waa'ee lama wayita waxxara, akkamitti ergiti warra isheeti? Narratti beekte yaa waaqa, abjuudha nutti mul'ateera kun, ajaa'ibuma ajaa'iba. Abjuudhuma ta'uu didu malee kun akkamitti intalchoo narratti beekte manatti fedhe? Yaa Rabbi nu baasi. Meeqa waanuma ishiin jettu dhaggeeffadha. Zimuma jedhee waanuma ishiin jettu dhaggeeffadha malee jireenya hin qabu. Hoo haftaamu, akkam, nagaa keetii seenu? Jira, nagaa dhayate. Anis nagaan jira, galata Rabbi, ati akkam? Naguma, akkamii qe'eetti deddeebitee maatii gaafachaa jirta? Maalii, barumsumaaf natti toluu bilbilaan nan gaaffa jedheen gadda abbaa itti haasa'ee san ture. Naguma isaaniiti gaa. Naguma jiru, naguma maalati bilbilteef hin beektu. Lakkii, dheengadda bilbileef hin ture, hafti beektaa, baqa naatti hasaanii turan, qarshii barbaanne naan jedhan iyyuun. Ani beeku anis dheengadda birrii wayii nan barbaadaa hin jedheen, yaa sitti kaan beekta, barumsa malee wanti tokko hin jiru, isumaa jecha cannaqamuu didan gaa. Maalan beekaani, maalan godhaa hafti, ani birrii iyyuu hin qabu haftaamuu, dhugaa siin jedha, birrii akka carraan qabu birriin walirra naan buune beektaa, siis xiqqoo ishii madaamii kiyyaan walitti muufadhee tan waanan godhu dhabe, naaf hin kennine madaamiin kiyyas. Maali, naguma walitti muufattanii? Ee, naguma, akkanumatti bakka anuma tokko tokko irratti walitti buunee, xiqqoo ishii damooza ji'a torbaffaa kun naan kennine amma. Bad maa kana hunda achi teecharee ji'a 7 erga kennini maal isaa hojjettaa fidaa qabdaa dadhabdamu. Maalan godharee haftaamu bee, hojiidhuma irraa ba'uu jedheetuman kanumaadhe. Haa ta'u kan hundaafuu ani hin beeku, ittiin bilbilee mee gaaffa haala isaa tan dhimma jiru. Mee ati amansiisanii, dhugaa wannan kana jedhee itti muyyuu na sodaadhee dhufuus ga'e, garuu fatheriitti waanan jedhee wallaalee dhugaa haftaamu. Haa ta'u bakka haa ta'u, rakkoon qabu, tan himamee bilbilee waan jedhu nan gaaffa, kaasiin bilbilaa galgalarree ta'u kan borurree ta'u. Haa ta'u, ishee haftu nagaa ta'e, ishii seenuu koo fayyaa ta'e, ciao ishee. Obboleessa koo amman erga amansiisee, inni amma dhaqee dhuguma cannaqamtee jirti dhiyootti hime, fatheriin ilma naa mana dhee nan yaada. Yaa urdatii koo, yaa urdatii koo, yaa urdatii koo, intalan biyya alaatii qaba jedhu ammas. Ani silaaman itti tanatti jireenya koo wayya dheen achi lafa maaluman godha garuu. Maal jedhamoo caalaan kun laata, maaluma jedhama? Uuy. Hoo caalaa, nagaartaa seenuu koo, jira galata rabbi, akkamati? Fayyaa keetii? Anis nagaan jira. Akkam gootee san? Ganaadhuma kaa, ganaan dheengadda beektaa obboleessa kiyyatti haasa'een ture, akkana dhimma akkana akkanatti xiqqoomaas madaamidhaan wal lollee minaaminan jedheen. Eeshi. Isumarratti wanni jedhee taanii meeqa kaa bilbilee fatherii gaafadha naan jedhee, waan inni godhu hin beeku. Dhugaa sitti maseenu, dheengadda mucaa wayii bira dhaqee birrii 10,000 naa kenninaan, birrii takka hin qabu dhenne dide. Birrii takka hin qabu dhenne dodoo qabu jechuudha. Kanaaf mana kanaa daraa daandiitti nambisiin, xaarii koo bichaa filaashan galche seenu. Maalan godharee, nan gaaffa kaamee yoo isaan ishee ajjinaa jedhan, ilma si ergaan jecha nan dhaqeetteeti caala. Garuu hadaraa siin jedhaman. Mana hadaraa maal naan jetta, footoo mana sanii agarre, akkatti inni bareedu. Hin agarre, ammas sitti hin tolle. Arguun maarki hin bareeda, bareedu, garuu hadaraa anis amma dhufuu ga'e, ji'oota muraasa naaf, ji'a 4 irra hin taa'u ani, bakka amma dhufuu ga'e. Een, rakkoon qabuti, mana akkam jirutti dhufta yaadinis siin jedhe, ati birridhuma ji'a tana lamaan ergii, ishiidha waan tokko tokko na fixaa, yoo hafe milbaata barrii bichaan nu hafe hin dhuma kanarra. Haa ta'u bakka ishiinis dhufuu ga'e, amma nan dhufa. Anis ji'uma 4 yookaan 5 on taa'e kana gidduutti kaadaraa akkuma ta'e godhii fixiitii. Anis dhufee akka itti boqadhu na godhu. Rakkoon qabu, isa naa amane, lubbuu isa naa amane. Ishii bakka ishii. Hayii, amman dhuftaa qoy. Ani ji'a lamaan tana birrii irraa nyaadheen bilookii hojjetti kenna. Maaltu ishee irra na iyyisiisa ishee hojjetu? Qafoon tun isheen qafoodha. Yaaddu mee, iddoo samaanaa tokko, iddoo waan tokko narraa hin qabaatin, iddoo waraqata tokko, firmaa tokko narraa hin qabaatin, birrii kana hundi natti erguu ishee sammuu ishee hojjetu. Ayi dubartii biyya haaraa. Duraanuu biyyi kanaan tasnaannaa, ani hin beekne, garuu ani hin beekne, namni kanaan tasnaanna. Qafoodha isheen. Amma odoo obboleettiin tiyas biyya alaa kana deemte akkanumatti qafoo taatii garuu. Dubartii biyya arabaa, dubartii biyya arabaa sammuun hin hojjetu jedhanani dhugaa natti fakkaatu dur, lakkaa dhuguma namni argiittidha. Baay'eetu amma damoosa tana ji'a lamaan tan natti argitu, isaan booda block ishii godheetan, wanna fiddee fidduu ooroo adda faajjestu dhimma ishiiti. Lubbuu nama qabbadee jira, ishii bichaadhaan du'e. Maaltu nu dhibee amma, yaa rabbi, ji'a lamaan kana isaafan erga. Isaan booda ani galuu ji'a 4 tafe, maaliin maal tokko biteen, warruma kiyyaa waan tokko tokko bitee maali nan gala? Maaluman godha ka, yaa Waaqayyo, manuma kanatti, yaa Waaqayyo, ati na boqachiisi. Manuma kanatti na boqachiisi. Homaa meeshaa isaa kunis yaa dhumuu geecha, homaa miti garuu. Hin beeku, lessoniin tun dhumnaan nama dhumti. Waa'ee mana kanaas yoon boqadhe ji'a arfasan hojjedhee maal jara keenya argee, maal maatidha argee, maal hin galan, maal man godha? Tirfiin hasaabni na uqqise, tirfiin hasaabni na uqqise, hasaaba na uqqise tirfiin.